Hawaasa Islaamaa hundii galatoomaa, daa'iidhaa sheekaniis haa oomishuusumaa, nyaachiftee obaaftee galgalaa ganamaa. Jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa, dinkee abbaan sumaa. Jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa, dinkee abbaan sumaa. Bismillaahi furtuu hunda hojii teenyaa, alhamdulillaahi faaruu rabbii keenyaa, nagayaaf rahmataa gahiin nabii keenyaa. Salaamuun aleekum yaa obboleeyyan keenyaa, fayyanaaf qabdanii haadha abbaan keenyaa, akkamii isinoo qeeroo qarreen teenyaa, keessaa darasaa funaantuu diin keenyaa. Jabaadhaa hundinuu bakka saniif teenyaa, hulaaf irraa bannee osseenne gatteenyaa, ifin tuffatinii si boodatti aanaa. Jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa, dinkee abbaan sumaa. Jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa, dinkee abbaan sumaa. Rabbii ganna dhiiftee hin hafinna jalaa, qophii tiyya seenuuf kunoo fuudhe miilaa, beekumsa waan qabu keessi kiyya qullaa, jaalala teessaniif akkana bololaa, faaruu barbaaduu fi hin seeyin obbolaa, sirraa qeebaluu jiita jaalalaa, gurra keebaniiti as deebii fuulaa, atis kaasa'uu osoo ustee tolaan, atilleen keejjuu gattaayii obbolaa. Rabbi nu qajeelchi hundaa'u jajallaa, qajeelloo waan qabnu sumarra qajeellaa, yoonatti artellee dhiifama obbolaa, hin jaaladha akkaan ummata muslimaa. Jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa, dinkee abbaan sumaa. Jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa, dinkee abbaan sumaa. Hawaasa Islaamaa hundii galatoomaa, daa'iidhaaf sheekaniis kan oomishuusumaa, nyaachiftee obaaftee galgalaa ganamaa. Jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa, dinkee abbaan sumaa. Jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa, dinkee abbaan sumaa. Waliif fufuunaanee ani kunoo har'aa dhufeetiin dhaabbadde fuula keessan duraa, gammachuu mul'ata fuula keessan irraa, kaara qabulleen fitadhu ammarraa, ka dhukkubee ciisus fayyisi ammarraa, harka qalleeyyillee nu godhi tujjaara, namni fayyaa qabu samaaliif hiraaraa, wanni fayyaa olii hin jirtu asirraa, galata galchiifi tan qabdu ifirraa, hoggaa galchiteefi siif dabala ammaa. Jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa, dinkee abbaan sumaa. Jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa, dinkee abbaan sumaa. Kuntum khayra ummaa faarfamtan duraanii, yaa shanyii Khadijaa milkooytan isinii, ummanni Muhammad dhiiraa dhalaansaanii, waanuma qabdaniin diinii qaddamtanii, darasaan tuffannee qaariyaa baaftanii, sheekootii teenyallee ifiif qubsiftanii, masjiida madarasaas ifiif jaarrattanii, harka mootummaadhaa bar waan eeggattanii, waan akka jaarratan maa jalaa gubanii, hunda garaa gubii yaa rabbi isaanii, bakka irraa nu eegan nu geessimee ammaa. Jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa, dinkee abbaan sumaa. Hawaasa Islaamaa hundii galatoomaa, daa'iidhaaf sheekaniis haa oomishuusumaa, nyaachiftee obaaftee galgalaa ganamaa. Jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa, dinkee abbaan sumaa. Jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa, dinkee abbaan sumaa. Hojii muslimtoota nama gammachiifti, durii eega kaasan hanga har'aatitti, sheekootii qubsiisan bakkuma hundatti, darasaa sheekaatis galfatan manatti, dhukkubu wallaanaa xuriirraa miicaati, akka ilmaan isaanii oli jaalachaati. Yaa rabbi yaa mootii mootota hundaati, atis numa gartaa baruujii isaaniiti, milkeessi ammuma milkee biyya lamaa. Jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa, dinkee abbaan sumaa. Jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa, dinkee abbaan sumaa. Haadhaa fi ilmaaniin hoggaa baratanii waynumaniimaa jiruu warra sanii darasaa fudhatan mana galfatanii ijoollee xixiqqishoos aliif qabsiisanii mana duraanonee diiniin bu'aarsanii waynumaniimaa jiruu warra sanii khilaafa hin gartuu dhaytuu mana isaanii yaa rabbi milkeessii diinii duniyaanii nuufidi ammumaa mee nasrii islaamaa jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa dinkee abbaan sumaa jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa dinkee abbaan sumaa hawaasa islaamaa hundii galatoomaa daa'iidhaaf sheekaniis haa oomishutumaa nyaachiftee obaaftee galgalaa ganamaa jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa dinkee abbaan sumaa jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa dinkee abbaan sumaa. Haadha mammakiyyaa nabadee garaanii gala yaa'uuf deeman kunoo darasaanii jaaniiti boohan waliddachaanii akkam taanaayaa hanga isaan dhufanii garaan na dadhabee maalaa ta'uwanii imimmaan lakkiftee kunoo ijji isaanii jaalala darasaatiif akka boo'anii malee waan biraatti ati hin fudhatini akka biraa yaadaa barnamni gariini milkeessi yaa rabbii haadha diin hundumaa jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa dinkee abbaan sumaa milkeessi yaa rabbii abbaa diin hundumaa jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa dinkee abbaan sumaa. Akkaan ta'uun qabu garuu maani daddaa osumaan an arku bikkaayaan barsaadha osoo ni jaallalu horan makiinaadha nagayatti galaa hayaa deemaadha jaaniiti suutaa waachi laachaadha hundi isaaniitu gandi qaariyaadha ummata mararee bargaraan saaniidha manatti deebite du'aayii godhaadha ammaas isin jetti ijoollee bilbilaadha akka mana galee silkiidhaan gaafadha hanga dhageessittu hin teessu fayyaadha jaalalti diinisii gasseente qalbiidha yaa rabbi milkeessi fedhiisii guutummaa jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa dinkee abbaan sumaa jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa dinkee abbaan sumaa. Hawaasa islaamaa hundii galatoomaa daa'iidhaaf sheekaniis haa oomishuutumaa nyaachiftee obaaftee galgalaa ganamaa jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa dinkee abbaan sumaa jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa dinkee abbaan sumaa. Wayyaa dachii rabbii tabarte isaanii atis numa obsi hanga isaan dhufanii galgalaa ganamaa mee hogguun boo'inii ifi yaaddee hogguu nallee yaachisinii ifuma jabeessi hanga isaan dhufanii duratti si keeysaa olii gayyaanii tulluudhaaf hallayyaa bu'anii bahanii barbaaduma ilmii olii gacceehanii waa nyaata dhabanii baane mana isaanii ijaan laalaniitu quufne warri isaanii hafaarse anaami nabiyyi alamaa jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa dinkee abbaan sumaa jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa dinkee abbaan sumaa. Hawaasa islaamaa hundii galatoomaa daa'iidhaaf sheekaniis haa oomishuutumaa nyaachiftee obaaftee galgalaa ganamaa jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa dinkee abbaan sumaa jabaadhu ammallee haadha tiyya ummaa dinkee abbaan sumaa.